Maal taate? Baay'ee tokko ajaa'uchuun sirraa maal taate? Bobaa bobaa ajooftaa bari. Ana Maaree huccuun keenya jaa guyyaa meeqa dhageeka. Naara sun nama. Laallu huccuun jijjiirran huccuu kana. Dalagaa jiran qabu dalagaa jiratanii bicha ture. Kanaafuu laal huccuun ani ilaale sana sitti Naa meeti. miti tasi kenna. Maal si micaani hoggaan alaaltu ani jaalallee teeti malee dalagduu kee yookiin Ati bara kanatti biizii si gooti. An bara kanaaf siin jedha laal. Ati yaadinii waan takkaayyuu namni yoo yaade karaas akka malee ta'a. Yaaduu keetu akkana godhe yaa beektu. Uumaa rakkoon qabu. Gara tun karaa sun yaadis. Kanaas uffata. Maaliif qixxaan akkana dabalatee bar ofii kiyyaata fidadde dhugaa maali kun gudiin amma nagahu kun immaa nan baasu nan Ati baasu. odu. Hello. Haasaatitti akkami? Ani nagaan qaba akkamati? Hin banne bar. Beekte kaa jaalallee kiyya tan samoona kana ol barre san. Oh, an duraanii san baata. Tan duraanii san ofirraa dhiise bar. Tan duraanii san natti hin tolle. Huccuun inni uffatu maal sitti himuu hin dandeenye. Boodarra garuu qabeenyaa sana dhokfate beektaa booda nan gaabbe beektaa kala somaa godhuu hin dandeenye sin barbaadu dubartiin akkasiitu nanaaf naaf hin taatu naan jedhe anirree kaa ofirratti hin boonsu jedhee kan dhiira akkasii kana hin fedhu jedheen. Kun xiqqoo maan jedhu huccuu haalaan hin uffatu kopheerree hin massahatu waanuma arge uffata garuu miskiina fakkaata. Inshaallah guyyaa tokkicha waamee tan dhuftee ilaalta. Ba'uu hin danda'u walii beellamnee jirra inni hin dhufa waan ta'eef guyyaa biraatan sooraa kakkaasee kakkaasee tas si erga kaa himuudhaan. Hayyaa nagaatti. Dhiirummaan ani fedhu an akkamii akka taate hin beekne bbo. Dhiirummaan ani fedhu tan bobboon tan huccuusaa ta'e. Eenyu seenaa? Ahleen! Akkam? Jirta as taa'i. Anaa hiriyaa tiyya takka waliin waa'ee keetii haasa'aatii jiru dhuftee bar. Maal foon kiyya? Gadi taa'ee kan beekta akkatti akkatti si jaaladhu laal kaa jaalala kee ani siif qabu haalaan akkas si jaaladhu. Jaalalti teenya waa'ee arusa keenyaatirree waan adda addaa kan argite waa'ee kanaatirree waliin odeesse. Kanarratti immoo laal feesbuuk irratti huccuun dhiiraa ta'ee ta shamarranii ta'ee kophee jettamoo wanti adda addaa huccuun aadaatirree waan adda addaa gadi gagadhiisamee jira waan ta'eef akkatti laal feesbuuk irraa gadi bubuusee tan akkasitti booda deemnee waliin ilaalla. Waan dhugamu sii fidee dhufa. Haasawaa namatti hin dhiyeessu. Maali yaadu? Sama akkamiitu? Tunii fi sun walitti hin dhufu bara. Akkuma qubatii wal caalu yaadni illee wal caalu. Tun gabaabduu ofii wanni isii yaaddu. A'uudhu billahi sheexaan rajii. Sun miskiina rabbiiti baddachii. Miskiina dhalaa duutu illee hin fedhu raashaan garuu. Dhalaan qaxaxaa jettu tana illee sodaadha. Hafuura namatti hin kuttu yaaqee haasawu. Garuu waa isitti dubbadhu qaxaxaxaxaxaxa. Talbamee ibiddarra naqannu yaa. Haal barbe waa tokko nu jenne taa'eetumaan beekta qabadhu. Maal goona sitti fakkaate amma gadi babbaanee warranneet huccuu babbareedaan amma siin jedhe san ofii keetti firree Maal ta'e? Rifeensa keetirree mummuri beektaa seeraan sirreeffadhu mana rifeensaa deemitan tolchisiifadhu. Huccuu kanarree akka yerootti akka namni ani dhiirri akkanaa hoggaa uffatu natti hin tolu waan ta'eef waan hundumaa jijjiirradhu tole arra garuu maa'u tottolchuu qabna. Beektaa waa'ee haaromsa keenyaatirree waliin dudubbannee mee amma dura bakka bashannanaa bareedduu takka jira achi deemnee warrannetti achumaan achi teessee buna faa dhugaatii shayii faa dhugaatii waan barbaanne burgara kana waan adda addaa piizzaa kana ija jennee warranne achuma teenye isa nyaachaa dhugaatii wanno goona waa'ee haaromsa keenyaa dudubbanna. Waan biraan rakkoo hin qabu narratti dhiisi. Hiriyoota tiyyatti himee waan radheetan bakka nu barbaachisu qaarree waan barbaachisu waan garagaraa iddoo bashannanaatirree wanna hundumaa ani nas sirreessisa. Dhugi kaa. Maaliif qixxaan akkana dabalatee bar ofii kiyyaa taffidadde dhugaa maali kun gudiin amma na gahu kun immaa nan baasu nan Ati baasu. dhugu? Dhugi nan dhuga. Hin hafne? Ara afeera afeera baay'ee jira bar. Deem fidi kaa. Biroo. Dhugi rakkoo hin qabu. Hoo kana dhugu karaa. Ani fedhu bar. Fedhu fedhu. Maaliif? Afaan namaa natti hin tolu ana. Obbolaawwan kiyyaa waliin tanis fedhu fedhu ani. Natti hin tolu baay'ee. Xumurtee eessa wallaree har'a bakka tottolfadhee uffadhu bakka bashannanaa waliin hin deemnu. Hiriyaan kiyya takka bilbilteen na bira kootu naan jennaan jaalalleen kiyya hin dhufa ruguun deemuu hin danda'u jedheen har'a bakka deemtu qabdaa waliin hin deemnu. Laa har'a osoo hin ta'in guyyaa birootti amma diqqoo bakka dalagaa wayii hida guyyaa biroo wajjin oola tamam. Si affeerallee jedhee kalaas maal maangoo dhugne ni gaa atilee maangoo manaa hin qabda waan ta'eef guyyaa biroo si affeera. Hayyee tole rakkoon qabu xiqqoo hin teessaare waliin taphannu xiqqoo teessaa. Laa laa ni muddamu dalagaa bakka dalagaa ittiin eeganiif muddaman qaba guyyaa biroo wajjin taphannu akkasii maraa wajjin taphannaami. Tole. Tamam taphadhu amma kophaa kee. Tole. Hayyee. Nagaatti si jaaladha. Jibbaa fi jaalala isaatu walii wallaale. Nan isa jaaladha ta'ee nan isa jibba ta'ee beekuu hin dandeenye. Akkamitti kana ajaa'iba akkamitti gigij godhee fixa. Awus billaahi. Ani finni ol fuudhummaa hin qabnu. Akkatti waan adda addaa waan barbaadu waan fedhii kiyyaa irraa guuttadheetuman achi ofirraa isa oofa malee. Kanan ofii kiyyaa fide akkatti gigij godhee tan dhuge akkamitti isaan waliin nama bira deema. Hiriyoonni tiyyaa odoo na bira jiraatan fakkeenyaaf amma qophii wayii jiraatee odoon hiriyoota tiyya bira fudhadhee deeme mataasaa hin sirreeffatu. Shamiziin inni uffatu san akkanaati. Ani qofti isa jaaladhee maalan godha hiriyoonni tiyya jaalallee isaanii waan isaan fakkaatan. Isaanuma fuulduratti tan kiyya dhuge tan isaaniitu kaasee dhugaa ol fuudhee maali tan akkana ani tana fedhu tan na kunuunsu. Wasii odoo ofiisaatiin dhugi annaan jedhu. Waan barbaade sii godhatan naan jedhu. Aan bobboon rifeensa isaa tottolfatu. Naan jedhu fedha malee. Yaa Rabbii kun garamuma jallatee uummate garamitti sirraa. Yeroo kiyya gubuudhaafan kanaan waliin jiraadha. Inshaallah baatii takka qofan kennaaf baatii takka. Baatii takka keessatti hoo sirraa hawwaate. Waan ani yeroo kiyya isaa waliin gube naa godhee karaa isaa qabatee yaa jedhu narraa. Jaalalti isaa funyaan kiyyaa yaa baatu. Jaalalti isaa wayii anaaf boona taati. Maali tan akkanaa? Maal akkana yaaddasa? Yaadu jechi yaaddana fakkaatee bara qottee jirta maali? Alaa yaadatti hin jiru jaalala keessa akkana godhan malee yoom wal fuunaa yoom aruuza godhannaa jedhee maa yaada malee waan biroo takka waan. Amma kanumaa tokkanatti si huqqisee akkatti namummaa si baasee waan takka illee yaaduu hin qabdu bare waan takka illee yaadi. Aruuza illee yoo taate waanuma xiqqishoo takka qophii xiqqoo warruma qofatti himnee akkuma seeruma shari'aa guutanii tumanii kaanuu hidhan malee waan takka yaadina waan takkaafuu barsi rakkisuu hin barbaadu. Gisee takka na cinqamtu kanaan immoo cinqamu. Nin beeka akka ati na yaadattu anillee wanni an yaadu waan biroo osoo hin ta'in jaalala kee yoom wal fuunaa yoom aruuza godhannaa aruuza seeraan si godhuu barbaada ammallee immoo dafee si fuudhuu barbaada waan ta'eef kanumaatu yaaddoo na ta'e malee kanaafuu yaaddoo ati. Nagaa nagaa takka biroo. Nagaa qaba wallaa ati yaaddeen aruuza jette. Aruuzni waan takka illee hin barbaachisu bara ani fedhi nikaa qofa godhannee Aruuzi dirqama dirqama akkamitti hin barbaachifne aruuzi. Laa aruuza suuta godhanna homaa rakkoon hin jiru. Waan akkanatti si yaachisu ta'ee waan akkanatti si godhu taane immoo ati dura mataa keetiifuu qaamni kee fayyaa haa argatu namni bara dura qaama ofii qofa kunuunsaa namni aruuza godhachuu deemati qaama ofii kee kunuunsuunis yaada biraa keessa jirta. Akkanatti yaadda'uu hin qabdu waan hunduu addunyaan isiin uf dhiyeessa gara maatii miin dhuftillee dabartillee beekte waa hunda jaalatti jiran waa hunda dureessa. Nuti tujjaara yoo jaalattummaan jidduu jiraatte homaa rakkoo hin qabu waan takkaafu. Ani waan takka illee kana gootu sirraan barbaadu. Ayyaa kattaan galatoomanii kanuma yaadattani malee wanni biroo hin jiru akka as jaaladhullee ni beekna akka ati na jaalatullee ni beekna kanumaaf malee amma yaada dhiisee jiraayyuu si qaba maaltu na yaaddessa jettee. Umaafuu yaadda'uu hin qabdu barallee kana jedha bara. Rabbi haa laaffisu. Amma yoo ka yaadni sitti heddummaatee akkanatti ka yaaddu taate ani gisee takka takka gisee aare gisee akkanatti yaadni natti baay'atee bakka wayii bakka deemu jira bakka san dhaqa yoo jedhe inuma wallahi yaadni hundi sirraa kutu. Eessa? Bakka takka. Deemu Adii gala? ana achi si keessa. Laa muddama qaba beektaa? Bakka dalagaatii waa waa sirreessaa jira. Bakka dalagaatii guyyaa biroo hojjedha waan ta'eef bareedduuti. Amma sila amma cidhe ammallee galtee waa yaadduuf. Haara ani bakka hadii qaba bashannanaa osoo hin ta'in simaa hoo arga yaadni narraa bada. Tamma akkana naan jennaan kophee kana mul'uu rahaa argadha. Waan Kanaaf rabbi dhugaa haa godhuuti. Ati waan takkaafuu yaaddeen. Ani si geggeessaa. Taa'an hundi mana Maa kun. dirqama si geggeessaa. Fayyee kalaas eega jettela. Koosiin geggeessaa. Kalaas hundi deema bakka rakkoon qabu. Kalaas ni deema amma. Kopheetti asitti. Eewa. Oo kopheetti as kenni as kenni uffatini. Haati mara koo. Dalagaa sitti baay'atee mi kopheetti dinaa. Dhukkee bara kana ammoo kana balleessi. Silaa irraa si dalagaa mara kun hin jiru haa turu. Naa irraa si dalagaa tureeti. Ammoo bara bakka dalagaa jibee maas bira dhufee. Homaa rakkoo hin qabu. Homaa rakkina hin qabu. Dalagaa sitti gisee heddummaatti bara akkanatti biizii si gooti. An bara kanaaf siin jedha laal. Ati yaadinii waan takkaayyuu namni yoo yaade karaas akka malee ta'a. Yaaduu Yaadni keetu akkana godhe yaa beekti. Homaa rakkoo hin qabu. Gara tun kalaas ni yaadis. Kanaas uffadhu. Kanallee deddeeffadhu asii. Immoo kanallee jira fakkaatti. Sama gara tun. Kanaas homaa rakkinni jiru ati yaaddee siin jedhee bara waan takkaaf hojii qabin uffadhu kophee isheetillee. Baay'ee sama hundi Wayi yeroo kophee isaatillee itti qulqulleeffatu yeroo takka illee hin qabu kophee malee qulqulleeffachuu dadhabee miyaadarra. Yaa boo yeroo kophee yeroo argatee waa hunda silaa osoo irraa yaadni kun wal qixxaatte silaalillee yaada dhiise sababa inni yaaduun anillee cinqamutu jira barrakkoo guddoo keessa seenutu jira. Of yaa rabbi xaaxuma kana nurraa buusu takkatti aruusaa jee akkana cinqamaa mi osoo ani cinqamin. Yoo akkasuma jira beekta. Wanti sirraa tokko hin jiru. An tamtu na jaalata tamtu na hin jaalanne hin beeku beekta. Garuu dhalaan fedhiif yookiin mallaqaaf yookiin lagiseef nama jaalattuufi dhalaan dhugaan nama jaalattu akkamitti addaan baasanii akkamitti addaan baaftee beekuu dandeenya. Maallaqaas jaalatu akkanumas jaalatu yaani jechuudha. Jaalala jechuun jaalala lama nama fakkeenyaaf takka miskiina wayiiti beekta. Sirrii na jaalatta. Yoo waan bira dhaqee caammaa na tolchiti waan hunda akka isiin jaalala isiin naa qabu akkana jedhee isiin hin danda'u. Takka immoo annin jaaladha beekta. Sun fi dhibboonti an takka dhaqee bira ol seene taana waan biroo waa'ee jaalannu kennatu waa'ee bultii kennatu naa tokko. Googili marra seentee uffata istaayilii kamtu haarawaa dhufe rifeensa akkamii ciratanii uffata akkamii dhiirti jedhatti uffata. Yoo beeksisa jaalaa si mara. Ati laattis jaalattu. Huccuu kee ilaaltu, uffata kee ilaaltu, mataa kee ilaaltu, waan takka ilaaltu. Yoo si jaalattu waa hunda kee walumaa si jaalatti. Tas hin jaalanne immoo tayaanii baqa takka lagiseef si jaalala giseetii fi dhumaa jaalala guutuu midhaan tajaajilaa jiraame san keessaa san immoo isiin waggoota ol seente mataa kee ilaaltu takka huccuu kee ilaaltee akkana ta'e istaayila googilii seente akka silaaltan waa jaalala siif qabdi yaani kalaas nama boonuu tokko beektu nama boonuu nama huccuu istaayila naqatuuf nama faashina jechuudha. Bara guyyaadhaan na irratti uffata an uffatu kana na irratti uffatti uffata kaan addisii faashina kun akkana jettee yoo takkichuma waan faashina wayii gadhiisan hatta yoo an bira jiran dawwalte naan waan kana bitadhu amma faashina dhufe waan kana naa godhu amma faashina dhufe kana jechuu malee isii waa takka takka akkas beekta takka immoo miskiina waa'ee waa'ee uffataatu natti dubbatti waa'ee dalagaa akkamitti wal fuunaa yoo attan mallaqallee dhabdee akkanumatti nikaa wal godhannee haadha maa abbaa kan beeksisni wajji jiraannaa naan jette kanneen keessaa ofii garuu ta'an tama jechuu san ni jaaladha. Garuu tuun illee garaa na nyaata. Goota leetu si yaaddee ta waa'ee bultii keessanii si taasisu ta gisee leetu yaani faashinaa fi waan akkasii ta'e waa'ee jaalala keessanii waa'ee akkamii wal fuuna bultii si taasisan ta si jaalatu atu akkamitti addaan hin beekne. Akkasii beekta? Kalaas mee ni ilaala. Mee ta'in hin jiru ati akka obboleettii qabdu hin ta'e. Wanti himne garuu wal jaalannaa waliyyuu si malees maal Hayyee anummaan tana ta si jaalatu ta hin jaalanne hunda addanii si baasa isaan sana dawwaltee takka isaan na bira fidi takka ammoo na qabi takka takka bira na geesse anaatu ta si baasa ta si jaalattu. Akkamii beekta na jaalatu na hin jaalatu duuba akkam godhee adda baasa. Yaani takka dawwaltee na bira yaamta takka ammoo na qabdee takka biraas geessite takka biraas geessite. Jaalala dhugaa takka si tasiif qabdu akkaan adda baruuf obboleettii ta'e kan ta'e itti himuu hin qabdu. Obboleettii ta'e ta'e beekan. Tasa jaalatulleen siin jaallattee dhugumaan tas hin jaalanne immoo niin jaallattee tajibuu mala saniifoo iccitti isaanii hunda yoon obboleettii ta'e obboleettii yaamte minaamin jetteen iccitti isaanii guutuu waan natti himaniif saniifoo ati obboleettii yaamte jetteetuma isaan hojjennu. Ahaa obboleettii yaamte jedhu wal isin barsiise jechuudha. Ati akka tana jaalattu tana hin jaalanne kophatti irraa na adda baastee naan. Iccitti isaanii hima waan obboleettii ta'e ta'iniif obboleettii yaamte yoo ta'e. Ayyee tamam kana taanaan rakkoo takka hin qabu wal isin barsiisa. Yoo barbaade mana isaanii illee deemu yoo barbaade asillee ni finna rakkoo takka hin jiru kana jecha wal isin barsiifna ati immoo sirriitti mee tana jaalattu ta bultii barbaada laa. Tamam aadi maal rakkoo hin qabu. Ayyee kee kara. Uffata qayyara. Hoo kun immoo har'a huccuu biraati. Kanammaa inuma bichisiisuu hin qaba. Ofii isaatiif irree bitatee anaaf irree naa bituu qaba kana. Makkatti bareeda. Faashina garagaraati gadhiifamaati jira. Kan ammaa dirqama naa bichisiisuu qaba. Guyyaa inni dhufe kana laalitoon naa bitii bitadhuun jedhaan. Tan jaarsaaf jaartiiti immoo kun faashina addaa. Babbareeda babbareeda ajaa'iba ajaa'iba kanadha. Eenyu seenaa? Salaam alaikum. Ahleen oduman waa'ee keetii odeessaa jiru. Dhiifama osoo sitti ni dhufe har'a keessumaa wayii. Maali rakkoon qabu keessumaa? Kottu wal baradhaan. Taa'i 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 taa'i. Akkam? Dubbisi gaa wal isin barsiisuuf da. Wal nu barsiisuu fi obboleettii hin qabne. Laa obboleettii tiyyaa miti. Obboleettii hiriyaa kiyyaati. Na bira mana jirti beektaa? Ani waan hojii deemuuf sa'aatiin hojii natti kutee jira waan ta'eef haga saniif akka asillee hin dabbaramne isillee akka manatti hin dabbaramne as fide hogguu dalagaa baay'ee deebi'ee fuudha. Tamam? Yookiin immoo atuu ni galchita. Wal barataati. Rakkoon qabu Bakka dalagaatiin muddama dalagaan na jira. Tole tole. Beensi. Na geggeessita? Sin gaggeessa kottu. Wal barataan. Wayi tunta akkam yaa rabbi. Hanqaan harkatti laa dhulle can wanti inni eegisa. Laa tunta amantaa ta'anii dubbatu sanarraa takka wallaahi. Anuma rabbi anumaaf rabbi gaafa san tanu nama salaamtaa nama hin jenne nama jarjaraa tokko. Mucaa gisee ol seene akkana kophee inni. Mucayyoo fiddee dhufte obboleettii hiriyaa keetitti jette ati garuu hin maraatte maali? Guyyaa meeqa uffatta huccuu kana? Maali? Maal taate? Baay'ee tokko ajaa'aa huccuun sirraa maal taate? Bobaa bobaa ajooftaa bari. Ana Maaree huccuun keenya ajaa'aa guyyaa meeqa? Dhageekaa. Naata sun nama. Laallu huccuun jijjiirran huccuu kana. Dalagaa jiran qabu dalagaa jira saniif bicha ture. Kanaafuu laal huccuun ani ilaale sana sitti Naa meeti. miti tasi kenna. Maal si bicha ani hoggaan laatu ani jaalallee ta'eeti malee dalagduu kee yookiin gara dhiitee sitti fakkaata na dhageessa laal. Arra booda Namni nama dhagaa musu qaba. laal ka dhagaye huccuu kanarree jijjiirradhu boru arrarree waan dhuftu. Na jaalata qabu. Eh? Na jaalata. Oduu si jibbee huccuu kee jijjiiriin qabofta siin jedha waan si jaaladhu fan. Arma booda mucayyoon kumaa jirti waan ta'eef kanaaf huccuu kee jirree jijjiirradhu boru wannoo deemna bakka uffata adda addaa ilaalasa. Been jedhi nagaan. Yaa Rabbi kiyya nama akkamiin natti qe. Bareedduu tiyya maqaa keetirree natti hin himne si gatee badee bargaggeessatu jira. Maal sitti fakkaate? Maali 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 maali? Xiraan huccuu isaan irraa hin deemne laal maatitti funyaan kiyyarraa. Funyaan kana laal difkatni ani yoo na qabirree dafee ganna dhiisu. Difkatni yeroo tokko na qabee natti deddeebi'ee natti deddeebi'ee laal akka hoolaa jaanjuu san na godha ana yeroo takka difkatni yoo na qabe. Kanaafuu xiraan isaa laal nonno na jechisiisa. Ati isa kana maali xiraa isaa jetta? Ni jaalata moo akkam silaa? Na jaaladha. Olaa barru garuu maqaa kee natti hin himne maqaa kee siin jedhan. Maqaa kee jennaa naan jedha. Jannaati jekaa warri dhiiraa kun beektaa jaalallee kiyya isa duraa akkamitti adda deemni sitti fakkaate. Ani ifatti dubartoota laal dubartoonni tun keessa oliin beekti beektaa. Kanaafuu jaalallee kiyya duraanii akkamitti adda deemni seeti. Qabeenyaa hin qaba. Bas ani waan babbareedaa waan ittiin bobboonan huccuu adda addaa waan garaagaraa akkanaaf godhan fedha warri dhiiraa kun yeroodhaaf sitti fayyadamuudhaaf si barbaadan nurree yeroodhaaf. Ati jaalallee qabdaa? Hin qabdaami? Nama hin taanetti siqin. Kuni ammoo oduu argite. Maal isaatu adda baruu hin dandeenye. Dhugaatti isa jaaladha garuu ani qabeenyaan qabaan maalidhaa warra hin qabu nama naan jedhu waan warra hin qabneef isa fedha. Maaliif hojjette warra hin qabne qabeenyaan isaa guutuun ni qaba. Namni warra hin qabne kun beektaa argiteere qabeenyaa warra isaa kana isatu wal hojjedha waan ta'eef kanumaaf anis jaaladhe malee wanti isaa homtuu homaa waata kanatti hin tolu. Oduu argite ani amma akkamitti adda mee inshaallah boru oliin baanee huccuu adda addaa isa bichisiisee yaadee jira. Oduudhaas si qabee mi'a hundaafuu isa ofirraa dhiisi waa'ee isaa guyyaa biraatis si taphachiisa telefoona kennaa kennitetti na bira dhufta. Ati garuu maal gootu isa biraa? Yaatu saahiba isaati. Sanirra wal barre. Haa bareedaadha. Obboleessa keetiitii fi isatu olitti hiriyaadha jechuudha. Maal ree? Turuun falu ni mul'ina kalaas deemu. Amma nani dhufutti as taa'i siin jedhee bar. Laa aadeenis rakkoon qabu hin dura. Innilleen dafee deebii baatu anis dhageettiin saahiba biyya takka hiriyaa biyya takka jira si bira dhaqaa akkanaatiin siin jaatillee wala nama gaariidha. Kalaas rakkoo sirraa walanii olii dawwalla. Xiqqootu ture? Laa ni deema hiriyaatii isaan biraan dhaqee siis dubbisee dhukkisoo bira taa'ee hin mana galu akkasitti godheen mana gala jechuusaa siin dawwalaa giseen dhukkee rakkoon qabu. Hayya akka kootti siin galu. Akkam na ilaalte taate ni bareedi garuu wanni hin jaaladha. Akkam? Hayyee usus. Tasanii waan takka nan gaafatu waa takka. Maal? Takka. Taanuma bira nageessa uummata bira dhisa. Isin argee jira. Kalaas lammataa bira illee si geessaa sun manni isiin da'uun kaluudha iyyuu nu as bakka. Eenyu? Abree. Beekte? Akkami nagaan? Fayyaadha. Obboleettii teeti? Laa. Akkami? Jirta? Isaa baqiyaati. Baga nagaan dhufte taa'e kottu. Kaamilaa naan jedhan. Ayyaa taa'e jenna. Akka keessummaa jiru jirtu keessummaa fidee dhufaa maal naan jedhe. Aadaa anillee dhufiinsanii haa qabu beekta. Isin obboleettii saayiba kiyyaati mana kophaa jirti beekte. Maaliif kophallee osoo jiraatte dura bilbiltee natti himuu qabda. Bar mannuu si barata osoo waan takka hin jedhin. Rakkoon qabu ani bakka dalagaa jira waan ta'eef isiis bira dhiisuu wal bira turtanii yoo barbaadde shaayii suuta danfisii fi booda galgala yoo barbaadde achi geggeessita ani bakka dalagaatiin eeganii muddama qabu waan ta'eef wal baratanii bira. Isin jennaa jedhamti. Homaa rakkoon qabu. Obboleettii si saayiba kiyya. Sanuma wal barsiisu mana kophaa kan ta'e jedhee fide. Tole homaa rakkoon hin jiru. Ayyee kana nagaatti gisee biroo wal agarraan dalagaa muddama. Hayyee hayyee homaa rakkoon hin jiru. Janna mukaayini taa'e ka deemee shaayii siif fidee dhufa. Laa adii taa'e. Laa homaa rakkoon qabu jiru rakkoon qabu rakkoon qabu taa'e. Akkanatti nama bira taa'u nama samaan qaba. Rakkoon qabu. Akkas jettee mana duwwaatti si fidee bira osoo bilbilee dura natti mee maal rakkoo qaba mannuu si barata yoo akkanatti osoo waan takka illee afaan hin tuqne bira manaa baate. Akkami jiruun? Jiruun haa bareedu. Ati akkami barnoota irra jirta moo hojiirra jirta? Hojiirra hin jiran. Anis akkuma naa. Anis hin jiran. Ati fi Muktaar maal walii taatan? Ani Muktaar jaalallee kiyya yeroo duraan jalqabaati beekte isa durallee nama jaaladhellee hin beeku. Hedduu takkaan jaaladhaa hedduu takkaan lubbuu sanaa baasaaf jechuun hedduu nama jaaladhu. Bakka waan ani isaan ta'an hin jiru garuu jireenyi isaa hedduu takka na yaaddessa maaliif waa yaadu natti fakkaata. Akkuma inni yaadneef akkuma inni yaadneef eenyumatti haa mari'adhu eenyumatti yaani akka inni yaadne akkam haa godhu tanuma na dhibutti jira. Nama sirriitti yaadu fakkaata gartee gisee takka takka yeroo deemee deebi'u. Fuulli isaa kanallee gisee yaadu nama gammachuu qabu natti fakkaata. Akkuma inni gammachuu argatu maaluma akka godhu natti dhagahama kalaas mee akkam yoo godhe naa wayya. Yaadni addunyaan tun fixeessa gana maatii hin dhuftillee hin dabartillee waan takka namni bara addunyaa kana namni hundi wayi wajjin dhalate warri tujjaarri kun guutuun wajjin dhalanne jireenya kanarratti maaliif yaaddame osoo waan feete qabaatte dhiistee biraa duusaniti boruu akiratti waanuma qabrii xiqqoo san keessa galtaami mee addunyaa xiqqoo sanaaf jecha maaltu akkanatti isa yaadde isaa itti mee tokko nama yaadde. Kaamilaa biyya dhugaa rabbii dhugaa addunyaan sun waan dhufuuti waan dhufee dabalaatis wallaahi jechuun kan dhugaadha waan dhugaati. Wallaahi likkeetti ta'e arraaf jirje sooyitiin qaba. Guyyaa biraa dhufeetiin si ziyaara arra barra. Akkamatti hin dhufeen guyyaa biraa si biraan dhufaa guutuu si bira dhufaan sin jemma Maal rakkoo qabu osoo waan takka shaayii fi buna illee osoo hin jenne moo? Aadi rakkoon qabu. Si gaggeessaa dhaabbadhu. Dhufeetiin jira. Laalte? Laalee. Amma lamaan keessatti dafina. Si laaleetiin dhufe. Tana osoo akkana akkana hin jenne fuudhi sin jetta. Kami? Tanii hin boodara laaleetiin hin baantu. Tuunuu maal taate? Tun ta dhugaati sammuu namaa miti bineensa malee. Laal tanii hin boodara dhaqee laatan akkana akkana osoo hin jiin osoo itti iyyaa doomaan jiin fuudhi tan. Ani dubartuun garaa na nyaatu beeka. Laal san maa hin dubbatin waa'ee si calma jee hin dubbatin san cal jitan fuudhi. Duuba amma sunillee na yaatte akkam jee itti maa. Akka itti himtu mana yaamtetti hanaafetti. Itti himna akkaan obboleettii ta'es itti himta boodara. Rakkoon qabu. Duuba amma dawwalaati. Itti dawwale lachuu yaamee. Anuu duraanuu hin jaalanne siisan beektaa harkaa rabootii gansaba jaalatti. Agaree bara eegaatti gabbaate booda akkana katteessee. Gaafattee silaat maas hin jedhu. Gaafadhee boo sin jaalattu. Gizimaaf barbaadeette. Waa'ee sin gaafatanii dhiisi sanarraa bira kutisan waa namaa miti dhiisi hin gaafatanii akkanuma bira kutisan. Yaallata itti dawwala. Itti dawwale lachuu naa taboodaatu hin barra maashaallaa ilmoo namaa. Dhuguma. Fayyaadha wallah alhamdulillah har'a dhufuun dhaqqabne daruun si barbaadamee kootu karmaa kiyya. Ammoo taree. Haajaa cimtuuf. Haajaa adii ni bitan uffata illee rakkoon qabu dafi godhu. Jettu miti ani har'a bara osuma dhuftee argite anaa hin awwallan bareedumsa. Mee dhiisi hin jedhu. Mufaajaa addas si qabata sarpiraayis. Eewa atuu ni beeka daqiiqaa shan turtu dafi godhu. Sitti dawwala taanillee ni dhufti mituun illee maal jetti? Shaayii si dhaabdee tun? Dhaabde dhaabde. Sunoo si dhaabde? San dhiisi narraa nagee waan taane asoo dhiisi san waa'ee sanii dubbatin sin jenne dubbatee dhiisi narraa bakutti. Naguma wallahi. Laa rakkoo wayiitii miti laa akkanumaan kottu. Mana keetti kottu eewa haajaa wayii silaa qabaate qama daddafi kottama. Laa laa rakkoo wayiitu hin jiru. Baay'ee ta'uun si eega daqiiqaa. Hin turin? Ni dhufanii kalaas itti himaa akka isin ati obboleettii tiyya taate illee akka isin Dura jaalladhe. ogummaan seen akka obboleettii tiyya taate itti himime ta dura na bira geessisan isin waan Ni rifatte bakka obbolee an obboleettee ta'uu beekte. Ifi kun Ayyatama. Seenaa Seenaa. waliin jaalala. Salaam alaikum. Akkamitti dhufte? Maal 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 sin jala jalse maal taate? Laa laa ajumaa taa'e. An rakkoo wayiitu jira muktaa dhukkubee dheebara. Laa Bakka dalagaatti sammuu kana silkiin jirtu fi fu'i. laa. Fi nagama qabdaami. Nagaa qaba. Maal Akkanuma si waan haja wayiiti. duuba maal waa sirra keessa jira waa siqqa jira. Laa laa wanta akka cinqii wayiiti. Akkam nagaa jirtaami? Sirra wallaahi. Osoo waan takka illee mana kiyyaan tuqin baatee bara gammaatti yaadatti jira. Hin yaadin hin yaadin akkuma waan waan afiddee yaadin. Waan silaasii godhe inni tasgabbii keessa kiyyee argate silaallee akkasi Rakkoon gammada. qabu rakkoon qabu. Dhiifama garuu. Laa rakkoon qabu. Nama wayii eegaa jira nama. Maaliif dhufuu dhabdee gamu? Bilbila isheen dalagu. Eenyu? Seeni. Maimee tun immoo tana eenyuti? Tun immoo intala adeera tiyyaati jettawoo tana. Maali kun tana kana? Sapiraayisii naati baantu mee? Maa si jala jala gattaa hojii. Beena sapiraayisii naan jennaan ani muddamee tan laalu huccuu kiyyaa oduun jijjiirratin tan guyyaa meeqa uffadheen kaadhee dhufe. See suuta kaa. Maal maal tun immoo mucayyoon Suuta suuta namatti. Nati jettu kami ani. Obsi obsi obsi. Obsi surprise. Tun asitti eessaa dhufte tun mucaa adeera keetiiti. Tun immoo iyyuu jenna akkami hin galle ilaa ammaasitti guyyaa sana achi muddamtee dhufte. Asumaan jiran galle. Eessa? Maal jechuudha eessa galtiin hin galte kaa mana ishiititti. Dhaggeeffata sapiraayisii himna. Mana isiitti ni galti. Isiin obboleettii isaa biyyaa osoo ta'e obboleettii tiyya ta'uu jedha. Obboleettii. Obboleettii jenna. Akkamitti? Waatichi sagalee tokko. Otoo si taa'e. Taa'e taa'e taa'e. Maal jechuudha akkana jechuun? Dhaggeeffatu sapiraayisii tokko miku. Oole. Isiin tun immoo jaalalleeti. Isiin maal keetu